Nagaan jaalalli araarri waaqayyoo lafaaf bakka jirtanitti isiniif haa ta'u saba waaqayyoo akkam jirtu nagaa keessanii hannagaa guutuun qaba galata waaqayyoo wangeela keessaa iddoo tokko waliin dubbifanna yoo jaalala waaqayyoo ta'ee sagalee kanaa dhaggeeffadhaa akkas jedhaan dubbisa ijoollee yeroon kun isa dhumaati Kiristoosin kan morman akka dhufan kanaan dura dhageessaniittu ammas warra Kiristoosin morman baay'ataniiru kanaafis yerichi isa dhumaa akka ta'e nuyi beekna isaan nu keessaa ba'an malee kan keenya miti utuu kan keenya ta'anii nu wajjin itti in fufu turan isaan hundinuu kan keenya akka hin ta'in haa mul'atuuf nu keessaa ba'an isin garuu isa qulqulluu sanaan dibamtaniittu hundumti keessanis beektota isin dhugaa waan hin beekneefan isiniif caafe miti waan isin isa beektaniif dhugaa keessa somni tokko illee waan hin jirreefan isiniif caafe malee isuma Yesuus kun Kiristoos yookiis Masiihicha ta'uu isaa ganuu malee sobduun eenyuree mormituun Kiristoos inni abbaa fi ilma ganuu isa kana namni ilmicha ganuu abbicha wajjin firummaa hin qabu ilmicha amanachuu isaa kan beeksisu immoo abbicha wajjinis firummaa qaba wanti isin jalqabdanii dhageessan garaa keessan keessa haa jiraatu wanti isin jalqabdanii dhageessan garaa keessan keessa yoo jiraate isinis ilmichaa fi abbicha keessa in jiraattu abdii inni nuuf abdachiisee isa kana innis jireenya bara baraati abdii inni nu abdachiisee isa kana innis jireenya bara baraati jedha abdii inni nu abdachiisee Kiristoos inni jireenya nuuf kennu inni iddoon siniif qopheessa mirga abbaa kootii iddoo baay'eetu jira anis dhaqeen iddoo isiniif qopheessa deebi'ee dhufees gara ofii kootiin isin fudhadha inni nuun jedhee inni abdiif jireenya bara baraa nuuf kenne Yesuusin dhufa inni abdii jireenya bara baraa nuuf gale Yesuusin dhufa yeroonni mul'atu yeroonni milikiitota garaagaraa nuuf kenne raajoonni sobduu warri Kiristoosin morman warri Kiristoosin of fakkeessan alli isaanii raroo oolaa uffatanii keessa isaanii yeeyyii butatu warri maqaa Kiristoosin daldalan warri maqaa Kiristoos baatanii addunyaarraa fakkeessanii wangeelaan daldalan akka ka'an sagalee waaqayyoo nutti kanaaf isaan yeroo inni dhufutti hojii isaanii argatu gatii nama tokkoof gatii isaa fidee Yesuus in dhufa viidiyoo kana sheerii naaf godhaa koppiliinki naaf godhaa nama baay'ee biraan naaf ga'a itti eebbifamaa waaqayyo isinaa eebbisuu isinaa kabaju ayyaanni isaa isiniif haa baay'atu isinaa eegu lafa jirtanitti eebbifamaa waaqayyo